Abadan itu. Aku nanti lebih Mama kau seni kau. Igale ani mirga guutuu kenneef jira ijoolleen teen albee barbaadde yoo na cafayte ijoolleen baare ijoolleen arsii yoo na qaltellee guma irraa hin gaafadhu sii galee mirga isaaniit akka barbaadan na godhu garuu albullee akka keetii waanaan jechuu hin danda'u gabbaash wanta kana gochuu hin dandeettu. Qoy gattaa mi'a mata dhabe. Haase maal jettamee kooseeni. Sii galee waan na arrabsitaniif illee hin qabdan. Anaanis waa jechuu mirga hin qabdu. Garuu ijoollee teenna walitti naquudhaaf taa'aa jirtaati. Sii galee ijoollee teenna jaalattee osoo hin ta'in ganda walitti naqaa jirtaati. Ijoollee teenna jaalattee onnee qulqulluudhaan jaalattee hin qabdu ijoollee teenna. Kijibduu akka teetitan anatu kararra deebisa. Gabbaash anatu kararra deebisaa jechuudha. Ummata saree kana dadhabeen addunyaa kanarra wallahi ummata ajaayaa ummata wasaka jechuudha. Ummata yoo kabajaa rispeerti illee isinii kennine ummata rispeerti hin beekne ummata kabajaa hin beekne ummata maalummaa ofii hin beekne ummata buna guuruudhaaf achi deemee amma wallahi kabajamtuu fi jaalatamtuu haadha seenaa isin waliin hin hirreeynu. Sii galee jimma qulqulluun ta'a akka haadha seenaa. Nama akka haadha seenaatti qulqulluun. Kunni ka buna guru ganda san seene guutuun isaatu buna guru rabbiin itti araaramu bara abbaan cufaa Yesuusin si fe'ee fide buna guuraa jedhee wallahi kooseen abbaan cufaa akkasin fide akka isin buna guurtaniif isin fide laal kabajaa Oromoo qulqulluun jaartii micaa kennaa san qofa qulqulluun jechuudha kasra'aata qabu. Akka isi qulqulluu Oromoo ta'uudhaaf of bara jalqaba eenyu jedhaati baradhaabe isii jalaayyuu mee barnoota fudhadhaa dhaqaati. Abbaan dheeratu garuu jarattiin tunnu nyaatte malee wallahi bakka isin jirtanitti jaannata fordoo isin keessa taa'a dhugaa rabbi. Buna guuraa jedhee Yesuusin haree nu fidee kun amma akkana nu galaafatama. Wallahi ummata buna guuruudhaaf biyya biraati nutti fide. Akkana nu nyaachisaniiru. Wallahi. Isaanis garuu badda galiitiif isaan haranii fidan malee waa nu jibbanii fidanii akka biyya ta'een akka nu qulqulleessan akka isin mana xaraydaniif akka buna guurtaniif isin fide. Sila maa baate eenyu baasa micayyoo? Eenyu si baase qoy? Qoy mudee tara kiyya namarraa fuudha qoy. Shaarmuxitti isaa yoo fidda fida. Isitu na arrabsiisaa jira ijoollee teenya. Irraan bu'u abadan har'a. Zaare allaqaqaatu. Akka narraa bu'u didde sanitti irraan bu'u waan ta'eef waa takka irraa jedhinaan. Qoyme suuraa isii fidaa. Innaan ta qoy lamdina qoy gastii cufadhaayyuu.
Anna share goda. Eenyu boontuudha tundi duute itti bara awwaala siiti harri. Awwaala boontuudha. Na boontuun duutee jirti awwaalli si har'a. Qoy kiraarii wayii isinii bannuudha. Annam duuti si har'a akka tasaa konkolaataadhaan dhaamtee amrii taatee awwaalli si boruu galgala jechuudha. Kan mataa kee hafte. Share godha. Mee warri sina awwaalu dandeetta koota na awwaala an awwaalchas dhabe dalagaa isiitiif jecha namni naarraa awwaaluu didee koota na awwaala Oromoo naa birmadha na awwaala kootati Oromoo naa birmadha akka isiin laalina akkana akka haadha isii kana na laala koota Oromoo naa jedha koota na awwaala awwaalcha dhabe maaloo janaazaan isiinatti xiraayera maaloo koota na awwaala koota rabbumaa jedha koota rabbiin sodaadha koota. Kota na awala. Mambensis. Assalamualaikum. Na mambeni ngalchwa. Oromo ko. Oromo ntali na jana teroite kota na awala. Kota na awala. Awala dabde ntali tiya kota awala. Oromo ma awalu diddan. Isallee jilban tuffatanii jilban dhungatanii kan hin galeen eeganii fooni. Simbirroodiin alaa walbaatii alafaa dabaqqanii gara mataa koree jira. Akkas. Garam dubbiin akka bakka maasa'u warri kun. Suutuma haasa'aa fageessee jechi kosi galee deegaa afurii boree naafata. Buruke. Ayyee. Abbaa saachin. Amma naalagaa itti deemu. ammas qabanii ture. mucaashii funyee duraan akka fannoo turte sun xiyyaa miti Oromoon beekuu qaba. Qareenyu Baay'ee ture. abaraa hin beeku kan beekaati. Keekumas kaqaramas. Ani taratareen ture durumaayyuu ani taratareen ture beektaa gaafuma jiin poosti goggootu kana keessi kiyya laal baay'eetti. Ganni akkamitti keetinki yaadsaa fi goisamuu maalinni? Ganni akkamitti? Ani beekama biratti fudhachaa jira. Masaatti aadaa isaa inni jaallatee kan isaa ta'a ofirraa murame fakkaatti laatamaa fi Ishiin Irraa murame. Mataarra surraa Buruke. ayyee Waa cimsa dhufaa dubbiin gara kee kanatti kabbaadi jedhee warri kennasu warri goddaati. Burukee biyya jira. aduraa xiyyaa miti ishii funyee sun xiyyaa miti. Ishii funyee sun xiyyaa miti tanuma koo kanaa beeka.
Kamu magara jiru kan? Dana tuh tigu deh. Karena saya tuh bude. Nanti dua ratus. Aja kalau nggak kan aja kalau nggak. Kamu gutte kana amanu waktu ko. Ragu Rafa juga udah Amerika deh kasih sama zinje. Zinje. Ayo jalan kawan. Dia kan belum bayarnya. Aja terus ke. Baru Ayo jalan kawan. Kemarin abad Inggris Rafa deh. ya ada makanan tiba saya beli sendiri di sini. Akka mana menurut ada atau jalan nanti. Apa makan agak bulan sering kau? Naga? Nag-aantro. Kalian Ayo kalau tuh menurut share ko deh. Oh, sakran. iya mana raya on di kesan. Bahar. Tapi charge. Kucing kita juga. Ayo kayak Naga mulai. Naga mulai. Abdar si paman masih ayo berante bahar charge. Bye. Sifee rabbiin si haa eebbisuu nagaadhaan biyya abbaa haadha keetiitti si haa deebisuu yoo deessuu maatiin kee guutuu nagaan siif haa dhageessuu ta'i haadha biraa akka keetii kunuunfaa ganni sagalee rasaasaa kanaafan waa'ee kee dubbadhee ifatti si baasaa duruu kee. Eenyu baasee fayyee? Boru keesi. Topikin kamu murah deh, makina bawa kita Alfia ke di gurera nam. makina Alfia? dia kami bantes Oke. tingkat aktiviti hanya Jabrok. sah Ya, yo. Nama ke di gure gitu. ada